Ministeerri muummee Abiyyi Ahmed turtii guyyoota lama Afrikaa kibbaa Johannesburgitti taasisan milkaa'aa ta'uun ibsame. Waajjira ministeera muummeetti hooggantuun pirees sekireeteriyaati Billeenee Suyyum ministeerri muummee turtii isaaniin gitoota isaanii biyyoota garaagaraa waliin marii milkaa'ina qabu geggeessaniiru jedhan. ክቡር ጠቅላይ ሚኒስትር አብይ አህመድ ከልኡካቸው ጋር በደቡብ አፍሪካ ጆሃንስበርግ ለቡድን 20 ወይም G20 የሚባለው ስብሰባ kabajamoon ministeerri muummee Abiy Ahmed jiila isaanii waliin walgahii biyyoota garee 20 irratti hirmaachuu turtii Afrikaa kibbaa Johannesburgitti taasisaniin mariiwwan milkaa'ina qaban taasisuu danda'an. ዓለም አቀፍ ተቋማት ኃላፊዎችም ጋር የተገናኙበት በጣም ቢዚ የነበረ ቀናቶች ነበሩ ማለት ነው። hooggantoota dhaabbilee idil addunyaa waliin mariin taasifame milkaa'aa ta'uun kan himame yoo ta'u deeggarsii fi waliigalteen biyyattiin dhaabbilee idil addunyaa waliin qabdu cimsuu irrattis mariin milkaa'ina qabu geggeeffamus himaniiru. ኢትዮጵያ በማልታይላተራል ወይም በባለ ብዙ ወገን መድረኮች ላይ ከፍ እያለ የመጣውን mariin biyyoota garee 20 biyyoota addunyaa dinagdee olaanaa qaban kan hirmaachisu waan ta'eef keessattuu dinagdee addunyaa biyyoota 85 qooddatan waan ta'aniif biyyoota keenyaafis ta'e Afrikaaf hiika guddaa qaba. Itoophiyaan walitti dhufeenya biyyoota biroo waliin qabdu hedduu ol ka'ee kan itti mul'atedha. Kana malees biyyoota hedduu waliin hariiroon gaariin kan itti uumamedha. Riformiin dinagdee biyyattiin hojiirra oolchaa jirtus bu'aa qabatamaa fidaa kan jiru ta'uun kan itti hubatamee fi dhaabbilee gurguddoo waliinis wal hubannoon kan itti uumamedha. ግንኙነት ለመፍጠር በተለይ ከሀገሮቹ ጋር ደግሞ ከንግድ ልውውጥ ጋር የተለያዩ ኢንቨስትመንቶችን ከመሳብ ጋር የወሰድናቸውን እርምጃዎችና የበለጠ በእነሱ ምን መጠናከር እንዳለባቸው የዳሰሱበትም ቆይታ ነበረ። walgahii biyyoota garee 20 irratti Itoophiyaan affeeramtee kan hirmaatte ta'uu himuun waltajjicha irratti biyyoota muraasa affeeraman keessaa Itoophiyaan biyya gama siyaasaaf dinagdeetiin dhiibbaa uumuu dandeessu ta'uun ishee kan itti mirkanaa'e ta'uu kan himan immoo ministeera misoomaa fi karooraa Fitsum Asaffaadha. የጂ20 ሀገራት ላይ ኢትዮጵያ እንድትሳተፍ ተጋብዛ ነው የተሳተፈችው። ኢትዮጵያን biyyoota garee 20 irratti affeeramtee kan hirmaatte yoo ta'u biyyoota muraasa affeeraman keessaas Itoophiyaan biyya dhiibbaa uumuu dandeessu ta'uun ishee hubatameera. Kunis gama dinagdeen siyaasaan akkasumas gama dippiloomaasiin murteessummaa biyyattiin Afrikaa keessatti qabdu kan mul'isudha. Yeroo ammaattis Itoophiyaan gama dinagdeenis ta'e hariiroo biyyoota Afrikaa fi murteessituu ta'uu ishee kan itti mirkanaa'edha. ኢኮኖሚ መጠን ለአፍሪካ ባለው አንድ ሀገር ለአፍሪካ ህብረትም ይሁን አጠቃላይ ለአፍሪካ ለአህጉሩ ለቀጠናው ባለው ኢንፍሉዌንስ ተደማጭነት ለታሪካዊ እንግዲህ አስተዋጽኦ መሰረት ያደረጉና walgahii kana birattis ministeerri muummee dureewwan biyyoota garaagaraa waliin dhimmoota dinagdee fi siyaasaa irratti marii milkaa'ina qabu geggeessuun isaanii ibsameera.